Akkam jirtu daawwattoota chaanaalii keenya. Har'a viidiyoo biraatti wal arginee jira. Innis akkaataa ittiin buskuutii hojjetan haala kanaan wallaaf dhufee naaf bukaa'ee jira. Kanaafuu amma dursee istoovii kiyyaatti deebi'ee zayita kiyyaa ho'ifadha waan ta'eef asii istooviin kiyya naaf ho'aa jira. Yeroo ho'etti zayita kiyyatti godhadha. Hanga ho'utti daqiiqaa muraasaaf nan eega. Amma zayitii kiyyatti dabaladha. Hanga nagahu itti dabaladhee hanga inni ho'utti immoo daakuu bukoo kiyya kanan bukeessaa ture sana maree qopheeffadha. Kun asii naaf ho'a jechuudha. Hanga zayitiin keenya ho'utti akkaataa kanaan ni maranna. Yeroo marattanitti mana keessanitti isin boca barbaadaniin godhachuu dandeessu. Ani ammaaf boca kanaan hin godha. Haala kanaan erga maree nan dheeressa. Akkaataa kanaan erga dheeressee amma immoo walirraan fo'a. Hunda isaayyuu akkaataa kanaan hin godhadha. Bukoo kiyya akkaataa kanaan godhadheera. Zayitni kiyya immoo ho'aa jira. Yeroo zayitni kiyya ho'e keessa godheen bilcheessa. Nu daawwadhaan affeerraa keenya. Chaanaalii keenya immoo like, subscribe godhaa. Amma zayitni keenya ho'ee waan jiruufu keessa godhannaaf suutanneet. Hunda isaa keessa goggodanna. Zayita keenya akkaataa kanaan keessa godhanneerra hanga inni bilchaatutti itti garagalchaa ni bilcheessina. Garagalchuu yeroo ga'utti itti ni garagalchina. Akkaataa kanaan hunda isaatti garagalchina. Akkaataa kanaan itti garagalchinee hanga bilchaatutti itti garagalchaadhaan bilcheessina. Nyaata baay'ee namatti toludha. Mana keessanittis yaala. Akkaataa kanaan nu bilchaachaadha. Yeroo akkatti magaaliif hundisaa irraa fudhachuu dandeenya jechuudha. Yeroo goggogeedha kan inni namatti tolu. Hanga inni sirriitti magaalifutti ni eegna. Egaa nu bilchaatira waan ta'eef irraa furanna. Erga irraa fuuneen booda immoo akkaataa ittiin dhiyeeffata isaa waliin ilaallaa. Nu faana tura.
Egaan daawwattoota chaanaalii kootii nyaata waliin hojjechaa turre kana fakkeessine raafuuneerraa nyaata baay'ee nama hawwatudha. Yeroo daandiirra deeman yeroo bashannantan hojjetattanii fudhattanii baatanii nyaachuu dandeessu. Yeroo fiilmii ilaaltan yeroo barbaadanitti nyaachuu dandeessu baay'ee namatti tola. Amma immoo nama isaa haa ilaallu. Baay'ee Chala salphaatiin mana keessatti akkaataa kanaan hojjetattanii nyaachuu dandeessu. Viidiyoon